Hello guys, baga nagaan jechaa guyyaa irraas akkuma nama dura airdrop bareedaa fi akkasumas airdrop baay'ee filatamaa isiniif fidaa turetti guyyaa irraas ammoo airdrop baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadee dhufeera. Baay'ee filatamaa fi yeroo gabaabaatti listi kan ta'u akkasumas total supply isaa 100 million qofa guys, biliyoona hin jenne 100 million qofaadha. Video kana steppiin amma isin garsiisu kana sirriitti hordofuudhaan nafaana bu'aan afeerra kooti. Osoo video irratti hin seenne immoo video kana like godhuudhaan akkasumas channel kanaaf haaraa taatan ammoo subscribe godhuudhaan maatiin keenyatti dabalamuu hin dagatinadha. Channel keenya akkuma 40 seenuudhaaf namoota muraasa qofaatu nu hafaa gara video. Okay guys, airdropping guyyaa irraa waliin ilaallu biyyoota Afrikaa garaagaraa keessatti Itoophiyaa dabalatee gadi hin dhiifamne malaan amma isin garsiisu kanaan karaa salphaadhaan bilbila keessan irratti buufachuudhaan airdrop kana guyyaa irraa maayin godhuu ni dandeessanii. Jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan bilbila Android warri fayyadamtan yookaan ammoo iPhone warri fayyadamtan ammoo gad dhiifamee jira waan ta'eef karaa salphaadhaan steppiin amma isin garsiisu kanaan ni buufattu. Fakkeenyaaf bilbila kiyya Android waan ta'eef jalqaba irratti an Play Store ni seena. Play Store keessan ni seentanii Play Store keessan haala kanaan yeroo isiniif jalqaba irratti maal gootan VPN ni buufattan. VPN dirqama jechuudha. VPN jettanii search ni gootanii VPN jettanii haala kanaan search ni gootanii VPN gaafa haala kanaan search gootan VPNota hedduu haala kanaan isiniif fida. Isin as keessaa gad deemtanii kan barbaadan dabarfattanii garuu an kan recommendation godhu Turbo VPN isa jiru kana. Inni kun ammoo baay'ee filatamaadha. Kafaltii akka isin gaafatu karaa salphaadhaan biyyoota garaagaraatti connect godhuudhaan itti fayyadamuu dandeessanii. Isa kana download ni godhatanii jechuudha bilbila keessan irratti. Fakkeenyaaf an download godhatiin jira isa open joo kan fudhadha. Sana booda kallattumaan biyyoota Itoophiyaan alaatiin connect ni godha jechuudha. Fakkeenyaaf connect godhuun baay'ee salphaadha. Haala kanaan naaf fidaa sana booda isa connect joo kan fudhadha. Sana booda appicha kiyya kallattumaan connect naataa jechuudha. Yeroo takka aartisi ni fida. Haala kanaan connect naatee jira. Sana booda as keessaa ni baha. Amma Play Store keenyatti ni deemna. Sana booda back irraa godhuudhaan ammallee iddoo search deebuunaan application kana search ni gootanii. Fakkeenyaaf gubbaa kanatti iddoo kanarratti ChainGrid network jettanii haala kanaan isin fida. ChainGrid jettanii haala kanaan search ni gootanii jechuudha. Appiin kun baay'ee bareedaadha. Appii miningiiti jechuudha. Airdrop mine godha. Akkamitti boonasii akka fudhattan, akkamitti akka mazaggabattanii fi akkasumas iccitii appii kanaa guutumaan guututti kan isin himu ta'a. Obsaan hanga dhumaa daawwadhaan isin jaa. Sana booda haala kanaan erga search gootanii isa ChainGrid jiru kana network isa jiru kana search gaafa gootan jalqaba irratti isin dhufa. Haala kanaan appii keessan ni buufattanii jechuudha. Sana booda maal gootan appicha gaafa buufattan kallattumaan ni seentanii jechuudha. Akkuma agartan an bilbila kiyya irratti buuseetiin jira waan ta'eef kallattumaan akkatti mazaggabatanii fi akkamitti akka boonasii fudhannu karaa gabaabaadhaan isin agarsiisa. Sana booda isa kana erga download godhatanii isa open jiru kana ni filattanii. Haala kanaan isa open jiru gaafa filattan kallattumaan wantoota kanatti isin dabarsa. Sana booda isin wanti isin irraa eegamu immoo gubbaa kanatti kan argamu isa skip jiru kana ni filattanii kallattumaan keessa appii keenyaatti nu fidaa jechuudha. Gubbaa kanatti wantoota lama nu fidaa create account fi akkasumas sign in kan jiru nu fidaa jechuudha. Amma wanti nuti kunuu qabnu appii kana keessatti haaraadha waan taaneef isa create an account isi jiru kana ni filanna. Sana booda asirratti emailii keenya ni guunna. Fakkeenyaaf an guutee isin agarsiisa. Jalqaba irratti emailii kiyya haala kanaan guutee jira. Sana booda jala kanarratti kan argamu immoo passwordii isin gaafata. Passwordiin isin guutan iddoo lamaattuu wal fakkaataa ta'uu qabdi. Akkasumas qubee fi qubee gurguddaa lakkoofsa of keessaa qabaachuu qabdi jechuudha. Fakkeenyaaf an isa lachuu irratti guutee isin agarsiisa. Fakkeenyaaf an haala kanaan guuteetiin jira. Isinis passwordii isa jalqabaatii fi akkasumas isa re-enter password jiru kana wal fakkaataa ni guutanii. Sana booda gad deemuudhaan maal gootan I agree isa jiru kana ni filattanii jechuudha. Haala kanaan ni gootanii sana booda I agree isa jiru kana erga filannee sana booda isa register jiru kana ni filannaa jechuudha. Kallattumaan emailii keenya keessatti verification nuuf ergamaa jechuudha. Jala kanatti akkuma agartan verification email has been sent, please verify your email isa jiru kallattumaan gara emailii amma mazaggabanneetti nu geessaa jechuudha. Amma maal goonaa as keessaa boodaan emailii keenya seennee verify ni goonaa. Fakkeenyaaf as keessaa niin ba'a. Sana booda emailii kiyya kan inni amma mazaggabadheen ni seenaa. Kallattumaan refresh ni godha. Wow, emailiin kiyya haala kanaan as keessatti naaf dhufee jira. Amma kallattumaan verify ni godha isa seenuudhaan. Sana booda liinkii kana naaf fidaa, liinkii kana ni filadha. Kallattumaan karaa Googleetti na dabarsuudhaan emailiin kiyya verify naaf ta'a jechuudha. Emailiin kiyya akkuma agartan your email has been verified naan jee jira. Amma kallattumaan sign in godhee ni seenaa jechuudha. Amma as keessaa boodaan gara appii kiyyaatti ni deebi'a. Haala kanaan sana booda isa sign in jiru amma wantoota lamaan irraa isa sign in jiru kan hin filadhaa. Sana booda emailii kiyyaatti ni guuta. Fakkeenyaaf emailii nama fayyadame
Sana booda jala irratti kan argamu isa paaswordii kiyya kan amma mazagabadeen ittiin guutaa fakkeenyaaf itti guutee isin agarsiisa. Haala kanaan paaswordii fi imeela kiyya guuteetiin jira. Sana booda gaddeemuudhaan isa sign in jiru kananiin filadha. Amma kallattumaan aappiin kiyya guutumaan guututti sign in naatee jira. Amma wanti jabduun asitti boonasii akka itti fudhannuu fi akkasumas maqaa keenya guutumatti ni galchina. Fakkeenyaaf gubbaa kanatti kan argamu enter your name kan jiru maqaa keessan add ni godhatanii fakkeenyaaf Diyaana. Wow, inni itti aanu immoo username dha. Username kun nama afeeruuf isin gargaara. Username mataa keessanii ni filattanii fakkeenyaaf haala kanaan ni godhaa. Jala kanatti akkuma agartan username available isa jiru isiniif fida jechuudha. Yoo diimessee isiniif fidee maqaa keessan namni biraa fayyadamu jira waan ta'eef achitti irratti lakkoofsa yookaan immoo qubee biraa dabaltanii jechuudha. Hanga inni username available haala kanaan isiniif fidu jechuudha. Wanni inni itti aanu immoo boonasiidhaaf inni guddaan immoo isa referral code jiru kana jechuudha. Isa referral code jiru kana gaafa referral code kana itti guuttan boonasii yookaan immoo chainii aappii kana keessaa sirtii coinii hedduu fudhatanii jechuudha. Kana guutuudhaaf maal gootan referral code amma isin garsiistana asirratti ni guuttanii fakkeenyaaf MURRE jettanii haala kanaan ni guuttanii jechuudha. MURRE jettanii haala amma isin garsiisu kanaan ni guuttanii yookaan ammoo iskiriinirra haala kanaan isiniif kaa'atin jira. Isa kana asitti ni guuttanii jechuudha. Gaafa kana guuttan boonasii aappii kana keessaas gahaa ni fudhatanii jechuudha. Sana booda maal gootan isa submit yookaan ni filattanii. Wow guys, baga gammaddan amma kallattumaan maayiningii keessan eegaltanii jirtanii jechuudha. Amma boonasii isiniif kennamtee fi akkasumas akkamitti aappii kana keessatti akka hojjennu waliin ilaalla. Jalqaba irratti wanti isin godhuu qabdan erga aappii haala kanaan mazagabattanii jalqaba irratti iddoo walakkaa tananii dhuftanii sana booda kallattumaan amma haala kanaan isiniif fidaa sana booda isa X jiru kana irraa filachuudhaan maayiningii keessan eegaluu qofaa jechuudha. Maayiningii keessan eegaluudhaaf isa kana X irraa gootanii sana booda start maayiningii isa jiru kana akkuma agartan ni filattanii sana booda sa'a 12 irratti deebitanii aappii kana keessatti maayin ni gootanii jechuudha. Wanti isin gammachiisaa immoo karaa salphaadhaan wanti takka tagootanii hin jirtu. Karaa salphaadhaan maayiningii keessan eegaluu qofaa jechuudha. Maayiningii eegaluudhaaf kallattumaan kun haala kanaan amma eegalee jira. Amma sa'a 12 booda itti deebitanii akkuma aappii Network kallattumaan maayin ni gootanii jechuudha. Akkuma agartan jala kanarratti total airdropii guutumaan guututti miliyoona 100 qofa. Kanaafuu kallattumaan irratti jabaattanii hojjechuu qabdanii akkasumas namoonni amma maayin godhu jiraatan nama 30 qofa guys. Sirriitti itti fayyadamaa. Wanti kun baay'ee murteessaadha. Amma dabalataadhaan maayiningii cinaatti maal godhuu qabdanii aadsii daawwattanii saffisa maayiningii keessanii dabaluu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf isa mallattoo kana isa lammaffaa kana dhuftanii sana booda watch ads isa jiru kana ni filattanii sana booda aadsii yookaan ammoo viidiyoo gabaabaa daawwachuudhaan saffisa maayiningii keessanii dabaluu ni dandeessanii. Inni itti aanu immoo karaan inni dhuma referral linkiidha jechuudha. Jalqaba irratti deebi'uudhaan akkuma agartanii username keessan haala kanaan isiniif kennee isa kana koppii godhachuudhaan namoota yookaan ammoo saahiboota keessan ni afeertanii gaafa saahiboonni keessan koodii teessan fayyadaman ammoo karaa salphaadhaan maayiningii isiniif dabalamaa jechuudha. Yeroo gabaabatti ammoo KYC akkamitti akka furanii fi akkasumas waaleta biraatti akkamitti maallaqa keenya akka dabarfannu akkamitti gara maallaqaatti akka jijjiirrannu guutumaan guututti waliin ilaalla. Viidiyoo kana laayik godhuun akkasumas chaanala kanaaf haaraa taatan ammoo sabiskiraayib godhuun maatii keenyatti dabalamaadha. Jabaadhaa maayin godhaan isiniin jaa karaa wajjin airdropii hedduu hojjennee jirra. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura.